Maafi eessa fiigaan? Maafi. Maafi deessa guddaa. Maafi. Maafi. Hin dadhabe kaa. Maafi. Maafi. Maafi qoy. Maafi. Maafi ga. Maafi ga situ waa balleessee fiigee bar. Waa balleessee. Maafi. Maaliitiif fiigee? Ammaa dhugaan dhokattee jirti qabeenya mul'atee jira. Inni haqa Qabeenya irra dhahee fudhatee jira miti. fudhatameetiin jedhe. Bakka fudhatamee jira. Irraa taa'e jedhee giza meeqa giza meeqa. Himee ture miti. Kommantii eessi barreessine? Ani isin hin beeku kaa eenyu situ naa barreesse isan naa barreesse maalittiin beeka ree ani. Ani siin barreessine mataa kee kommantii alatti. Haa barreessu laal. Siin barreessine. Sii barreessee jira miti komantii alatti. Kana caalaa Inni giza iftumaa meeqa yeroo sii san. barreesse? Dhiisi siin hin jenne kommantii Amma alatti. shi luka takkaan nuu deem ka'i. Ka'i luka takkaan nuu deem. Ka'i luka takkaan nuu deem. Dhaqee ilaal. Jilbiibbicha luka tokkootiin Luka tokko Ni deem. Deemte akkanatti Ati deemte. yoo hin deema jette ni deemta. Hin Oolaan deema jiddaa taanaan Isa faanaa itti fufta hojii. Ha? Kazaa maaltu? Obboleessa kiyya, ani hin beeku ani nama biyya kana hin dhufne ani. Bakka aduute ilaal. Isaa miti kaa yeroo tokko na dhaga'i kaa ati ilma dhiiraa miti ilma Na dhiiraa dhaga'i ilaal. Isa ati iyyuu na dhaga'i yeroo tokko al tokko na dhaga'i ani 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 ilma dhiiraa miti garaa si nyaadhu obboleessa hin qabdu ati ilma dhiiraarraa qabattoo baastaa ilma dhiiraa miilaan lafarra deemi jettaani. Atuyyuu kana Kana caalaan nama taphataa Kana turte. dura magaalaa keessa uummata taphataa turte. Uummata taphataa turte. Dalaguutti turte. Ati ammoo gin hadha magaalaa walitti deemte. Tokko tokko natti haasa'a kaa. Tokko tokko natti haasoftan. Maana iyyu. Isa na dhaga'i ilaal. Isa tokkicha si hima. Ati tana dura magaalaa keessatti. Qo'aash. Oolmee na dhagayeeti. Magaalaa keessatti isa meeqa isa meeqa itti taphataa ture. Har'a dammoo ni goota wanta amma siin jenne. Magaalaa keessatti nama meeqa ilma dhiiraa meeqa atiyyuu fuudhaa turte hadha dammoo nuti si godhaa Guyyaa si jirra. qabee hadhammoo Guyyaan ilma dhiiraa si qabutti jira. jilbibbisoof Magaalaa naganaa keessatti- deemta. Yoo Magaalaa keessa namaan dhiiste taphataa inni turte. ifta yookaan gannaa deemta. Hadha fiiddee dhuftee bakka nuu dhufte nuu baadiyaa keessa jechuudha. Qoy waa isin gaafadhaan. Isin bitamtaniiti moo maal irratti waan kana dhaga'uu dandeettaniiti mucaa kana akkana gootan? Ilaal nu bitamnee osoo hin taane onlaayinii irra taa'ee jaartii abbaa tokkoo hin jaaladha hin jaaladha jedhaa ture. Homtuun hin argu jedhaa dubbataa ture. Argu jedhaa ture onlaayinii. Ee akkas jedhaa ture. Onlaayinii irratti akkas. Dubbataa turte. Ganaa sii goone. Onlaayinii irraa. Ammoo ilaala homtuu irra Taa'i argu jennee osoo hin si taane, barreessaan turre onlaayinii jalaan. Guyyaan dhiiraa laal bahoota kamitti walitti dhufe. Isa sirraa fudhate. Jaartii abbaa tokko ati kin onlaayinii irra chateettee fudhachuuf hin jaaladha jedhaa turuu hin qabdu. Dhiiftaman dhiiftan maachati. Ittiin deebi'u ani kana booda. Ootti deebite hoo. Nu jilbiifadhu ishee amma luka tokko nuu Jilbibbiin deem. qayitiin luka tokkoon nu Luka tokko deemi. nuu deem ka'i. Istaayilii addaa luka tokkoon nu agarsiisi. Istaayiliin nu agarsiisa. Wanta tokko jalaal Wanni wanta tokko- si dhiifamuun Akka luka tokkichaan Luka tokkoon nu agarsiisi. Daf. daf. Siree. Eessa fiigaan? Maafi. Maafi deessa guddaa. Maafi. Maafi. Hin dadhabe kaa. Maafi. Maafi. Maafi qoy. Maafi. Maafi ga. Maafi ga situ waa balleessee fiigee bar. Waa balleessee. Maafi. Maaliitiif fiigee? Ata munoon maal taate? Bakka hin taane na fiddee na taphatanii mi? Maal si taate? Maal jeetu ijoollee? Maaliin jeeqan kaardii bitadhee si biraan baaneen? Amma akkam taate maali kun daaraan kun? Maaliif hayyuu hin jaaladha jettaa jedhan? Jarri moo? Ee Ayyuu maaliif beekan akkatti jaalatu? Eh? Ayyuu maaliif beekan? Hin laalu jechuudha kaa wanti irratti yuutuub irratti. Kaameraamanii anuma jedhe namni si waraabee illee anuma. Maal si dhagame garuu? Seeraa namni hojii kana hojjete situ keessa jira hojii kana keessa. Situ hojii kana Kaameraamanii keessa. anuma osheema. Akkoo situ keessa jira hojii kana keessa. Situ akkana na goosisee? Ijoollee akkas akkas godhan bichaa wallaahi. Dhukadhee waraabaa jira. Mootummaan kiyya. Eenyutu ergeedha? Eenyu eenyutu erge? Ijoollee kana eenyutu natti erge? Anuu amma argeen jedhee bar. Dhukadhee muka jala waraabaa jira. Galatoomi. Eh? Galatoomi. Eessa deemta? Eessa deemta? Jilifan. Isaan akka maal gaafatu? Qoya qoya qoya. Jilifan. Maal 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 irra wal geetta? Ayyuu dura chiikattiisaa ture. Deebiftee kaatee tiniini chiikattiisaa abbaan qabeenyaa irraa fudhate. Deebi'ee chiikattee abbaan qabeenyaa irraa fudhate kana dhaqee tiniini hin jaaladhaa hin jaaladhee tiniini yuutuubii minaamina irra bahee haasaa ture. Hadha immoo guyyaan isa qabee tiniin as isa fide. Ganaa isaa goona jilbii luka takkaan nu haa deemu. Maaliif dhiibna? Amma nuti akkuma dura walii gale sanitti Ee firaankii irratti dalagaa jira jedha. ee Inni humaan beeku. ee Uffata illee jalaa balleessitan jedha. ee Akka hin aarre ee amma hundi keessanuu al tokko ee dhiifama nu godhi jedhaaniiti. Adaa akkanaan sobdaniitu daaraa keessa na ooftanii kakaan. Akkanatti nama nagaa karaa kan deemu Tuttuqxanii too daraa keessa ooftanii waliin daraa keessa na ooftani hayi nama. Maaf hin aarre? Namaa miti? Akkamitti hin aarre? Jechuun amma kunoo ijoolleen beektaan akkana godhaan jenneeni. Nagaa gaafadhaa jedheen beektaan. Dhugama akka waan aaratti qabanii. Aara keessan kan ture irraa qabdan jarri immoo keessa ofii keessa baatan na fakkaate iyyuu. Amma gamanumaan immoo dhiifama godhaafiis jira. Dhiifama. Dhiifama nu godhi. Ay, rakkoon qabu isin garuma fuulduraafuu jechuudha. Amma hedduu takkaan isinii taa'e. Ani biyya kanan beeku ani. Dhufeen beeku naannoo kana. Keessummaan akkanatti hin simatamu. Haguma barbaadees namni yoo badii qabaate itti himtan malee, teessiftanii seeraan itti himtan malee, amma nama gurguddaatu as keessa jira. Hundi keessan daa'ima miti. Akka kanaatti hin simatamu keessummaan jechuudha. Argaa jirtu, amma hin qabu ishii, waan ittiin jijjiiradhu hin qabu, maal gochuuf. Innaa baay'ee na dhooftanii jirtan. Otoon miidhame hoo, otoon isin harkatti waa ta'e hoo, gaafiin kan keessan sirriidha. Iyuun. Hoo taate hoo. Lakki, isaa miti, laa qashtii kiyya. Aadaa keessa, aadaa keenya miti bar. Akkanaa miti kaa. Keessummaa akkanatti hin simatanii bar keessummaa. Haga barbaade haa balleessu namni. Bakka atamma ilaal. Hanga barbaade. Bakka amma ishee dhiifama nu godhama. Amma kanaafuu ati dhiifama nu Dhiifama godhi. nu godhi. Bakka Dhiifama nu godhi. kanaafuu dhiifama nu godhi yoo balleessine. Dhiifama ishee balleessine, dhiifama. Rakkoon qabu, galatooma. To si wajjin waan dubbadhu hin qaba. Isa bilbila kiyya naa kennaa. Maalani waliin jilbiifadhee bara waliin na jilbiifachiisani. Waliin na jilbiifachiisani. Kun immoo maal ta'e mucaa? Maal ta'a? Amma ilaal, dhiifama. Ay, nama kana keessumaa. Ay, rakkoon qabu ani. Akkanatti akkana nama si nama balleessee. Dhiifama nu goote. Seerri haa dubbatu malee. Dhiifama bakka atis nu Dhiifama nu gooteerta. Dhiifama nu godheera. Dhiifama nu gooteerta? Ilma koo, dhiifama godhatu. Ay, rakkoon qabu. Normally akka kanan ta'u ture normally. Dhiifama nu godhi bakka Dhiifama nu dhiifama nu godhi. Dhiifama nu godhe ammoo kan. Dhiifama nu godhe. Dhiifama nu gootamoo. Awwa, dhiifama nu godhi, awwa, dhaqsiin jaa jira. Dhiifama nu godhi kaa. Dhiifama nu godhi. Isinii godheen jira. Nuun Nu godhi. godhi kaa. Dhiifama nu godhi. Dhiifama nu godhi. Dhiifama seeramaa nu godhi. Shh, bakka. Dhiifama. Dhiifama. Amma achi fuutti hin deebi'in ishii. Galatoomaa isin. Ata? Munoon maal taate? Bakka hin taane na fiddee na taphatanii mi? Maal si taate? Maal jeetu ijoollee? Maaliin jeeqan, kaardii bitadhee si biraan baaneen? Abbo, akkam taate, maali kun daaraan? Maaliif hayyuun jaaladha jettaa jedhan? Jarri moo? Ee? Ayyuu maaliif beekan akkatti jaalatu? Eh? Ayyuu maaliif beekan? Hin laalu jechuudha kaa wanti irratti, YouTube irratti. Kaameraamanii anuma jedhe, namni si waraabee illee anuma. Maal si dhagame garuu? Eh? Seeraa namni hojii kana hojjete situ keessa jira hojii kana keessa. Eh? Situ hojii kana Kaameraamanii keessa. anuma osheema. Koo, situ keessa jira hojii kana keessa. Eh? Situ akkana na goosisee? Eh? Ijoollee ijoollee akkas godhan bichaa wallaalee. Dhukadhi waraabaa jira. Mootummaan biyya. Eenyutu ergeedha? Eenyu eenyutu erge? Ijoollee kana eenyutu natti erge? Anuu amma argeen jedhee bar. Dhukadhi muka jala waraabaa jira. Galatoomi. Eh? Galatoomi. Eessa deemta? Eessa deemta? Jilifan. Isaan akka maal gaatu? Qoya qoya qoya. Jilifan. Maal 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 irra wal geetta? Ayyuu dura chiikattiisaa ture. Deebiftee kaateetiniin chiikattiisaa abbaan qabeenyaa irraa fudhate. Deebi'ee chiikattii abbaa qabeenyaa irraa fudhate kana dhaqeetiniin hin jaaladhaa hin jaaladheetiniin YouTubeii minaamina irra bahee haasaa ture. Hadha immoo guyyaan isa qabeetiniin as isa fide. Ganaa isaa goona jilbii biloota akka nu adeemu. Maaliif dhiibna? Amma nuti kontiroolii gala sanitti Ee Raankii irratti dalagaa jira jedha. Ee. Inni waan beeku. Ee. Uffata illee jalaa balleessitan jedha. Ee. Akka dhaarre. Ee. Amma hundi keessanuu al tokko. Ee. Dhiifama nu godhi jedhaaniiti. Adaa akkana sobdaniitu daraa keessa na ooftanii kakaan kanatti nama nagaa karaa kan deemu tuttuqxaniitu daraa keessa ooftanii waliin daraa keessa na ooftanii hayi nama. Naarte. Maaf hin aarre? Namaa miti? Akkamitti hin aarre? Jechuun amma kunoo ijoolleen beektaan akkana godhaan jenneeni. Nagaa gaafadhaa jedheen beektaan. Dhugama akka waan haaratti qabaniiti. Aara keessan kan dur irraa qabdan jarri immoo keessa kan ofii keessa baatan na fakkaate iyyuu. Amma gamanumaan immoo dhiifama godhaa fi isin jira. Dhiifama. Dhiifama nu godhi. Ay, rakkoon qabu isin garuma fuulduraafuu jechuudha. Amma hedduu takkaan isinii taare. An biyya kanan beeku ani. Dhufeen beeku naannoo kana. Keessummaan akkanatti hin simatamu. Haguma barbaades namni yoo badii qabaate itti himtan malee, teessiftanii seeraan itti himtan malee, amma nama gurguddaatu as keessa jira. Hundi keessan daa'ima miti. Akka kanaatti hin simatamu keessummaan jechuudha. Argaa jirtu, amma hin qabu ishii, waan ittiin jijjiiradhu hin qabu, maal gochuuf. Innaa baay'ee na dhooftanii jirtan. Otoon miidhame hoo, otoon isin harkatti waa ta'e hoo, gaafiin kan keessan sirriidha. Iyuun. Hoo taate hoo. Lakki, isaa miti, ilaa qashtii kiyya. Aadaa keessa, aadaa keenya miti bar. Akkanaa miti kaa. Keessummaa akkanatti hin simatanii bar keessummaa. Haga barbaade haa balleessu namni. Bakka atamma ilaal. Hanga barbaade. Bakka amma ishee dhiifama nu godhama. Amma kanaafuu ati dhiifama nu Dhiifama nu godhi. Dhiifama nuuf godhi bakka ati. Bakka Dhiifama nu godhi. kanaafuu dhiifama nu godhi yoo balleessine. Dhiifama ishee balleessine, dhiifama. Rakkoon qabu, galatooma. To si wajjin waan dubbadhu qaba. Isa bilbila kiyya naa kennaa. Maalani waliin jilbiifadhee bara waliin na jilbiifachiisani. Waliin na jilbiifachiisani. Kun immoo maal ta'e mucaa? Maal ta'a? Amma ilaal, dhiifama. Ay, nama kana keessumaa. Ay, rakkoon qabu. Akkanatti akkana nama si nama balleessee. Dhiifama nu goote. Seerri haa dubbatu malee. Dhiifama bakkaati. Dhiifama nu gooteerta. Dhiifama nu godheera. Dhiifama nu gooteerta? Ilma koo, dhiifama godhatu. Rakkoon qabu, normally akka kanan ta'u ture normally. Dhiifama nu godhi bakka. Dhiifama nu godhi. Dhiifama nu godhi ammoo kan. Dhiifama nu godhi. Dhiifama nu gootamoo. Aboo, dhiifama nu godhi, aboo, dhaqsiin jedhaa jira. Dhiifama nu godhi kaa. Dhiifama nu godhi. Isinii godheen jira. Nuun godhi. Dhiifama nu godhi. Dhiifama nu godhi. Dhiifama nu godhi. Dhiifama seeramaan nu godhi. Shi bakka. Dhiifama. Dhiifama. Amma achi fuutti hin deebi'in ishee. Ishi. Isin uummata himan kolfinaa malee. Ayyaayyesh. Akkuma dubbiin isin akka iddoo kan fakkaanne. Isaa asii gad deemu dhaabboo is deemsa jettanii asuma kara qabda. Ani immoo barsiisaa keessa si waraana. Kun achi taa'a ila kun daksa. Namni muraasa achi taa'a. Namni muraasa achi taa'a. Kun immoo achi tas ba'a. Kun immoo asitti ce'a. Iddoo kanatti qabdaniituma irra deemtan. Kazaa inni jidduu kana gadaa seenu.